Waan dabre irraanfadha. Guyyaa hanga dabre irraanfadhu, akka nama si biran dabrin irraanfadhuun anjuu hin gamaaggamin jechuudha. Waa hojjedhe jettee qiimaatiin godhin dhiis, akka nama har'a soomana seenu deebi. Waan barbaannutu as jira. Rabbiin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wanni ati barbaaddu si dura jira, itti fufi jedhan. Namni na wajjin itikaafa turtan itti fufaa jedhan. Nabi sallallahu alaihi wasallam wanni barbaaddu si dura jira naan jedhani, na wajji itti fufaa jedhan. Halkan kana keessa du'aayii takkaa ture ta filatamtu. Aishaan Nabi Muhammad gaafatte sallallahu alaihi wasallam, yaa ergamaa Rabbii, yoo Rabbi na qunname halkan Laylatul Qadrii san yoo waa'uu beeke, akkuma ta'ettuu haa ta'u, halkan Laylatul Qadrii san maaliin ja'a, maaliin himadha, maali wanni Rabbii kiyyaan ju'u jennaan, maal jedhaniin? Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni, akkana jedhaniin. Aisha akkana jee, subhaanallah, dur gaafa nan ijoollee Laylatul Qadri jechuun kunumtinuu hiikkansaa waan akka nama dhibuun garree beek. Urjii waan tokkootu mataa kana guddatu, gama eegee kana qal'atu. Ee miskiina, wallah amma sii gala. Samii tana asirraa ka'ee baqaysee gama qiblaa kana deema. Hoggaa agartan innaa anzalnaahu fi laylatil qadritti qara'a, ni dhaabbata. Warruu hin jina ammoo ruuhii isin keessaa kutaa jira. Ee miskiina, wallah amma sii gala. Shoo bakka itti badde, wanni akkuma itti wanni guddoon sun taate ilaali, wanni hagas ga'u. Hogga san haajaa teeysan itti himadhaa, namuu waan haajamtan. Ka horii barbaadus horii harkaan tuqaa, yaa Laylatul Qadri horii na horsiif. Ba Laylatul Qadri jenne bas horii Rabbiin jenneehu. Afrikaan kun mataa rifeensa hin qabu, dubra fa'a rifeensa qabadhu, yaa Laylatul Qadri rifeensa naa dheerisi. Ee miskiina, wallah. Akkana wal kunnee beek, wanni nuti barbaadnu dhiha kuttee nuti baha kunne. Bahaa fi dhiiti wal hin qunnamtu abadan. Halkan ulfina qabu jechuun, halkan kabajaa qabu jechuun, halkan Rabbiin ulfeeyse jechuun, halkan Rabbiin kabaje jechuun, halkan kheyriin keessa jirtu, halkan sawaabni guddaan keessa jiru jechuun Laylatul Qadrii jechuun. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yaa Rabbi, ati dhiifama namaa goota. Dhiifamallee namaa godhu jaalatta. Dhiifama namaa godhuun amala keeti, sifa teeti, gabroottan keetiif dhiifama goota. Dhiifamallee namaa godhuu jaalatta. Jaalalaan dhiifama godhu. Akkasii bar dhiifamni illee walii lamaa beek. Jaalalaan gabricha kanarraa jaalattee jaalalaan dhiifama goota. Fa'fu annii, irra naa dabri, yaa Rabbi dhiifama naa godhi. Ji'i ka du'aayii tana kadhadhu jedhaniin. Hoggaa kurni boodaa seenu du'aayiin tun si afaanii hin bu'in. Masii galee du'aayii tana jabeessa. Dhiiroo, wanni namaa dhaaman hedduu jira. Wanni silaa Rabbi kadhatan hedduu jira. Wanni barsiisni Nabii sallallahu alaihi wasallam nama duniyaa tanarraa gama isaa akkaan jaalatamu. Namarraa eenyu jaalata jennaan Aayishaadha jedhan. Guyyaa tokko isaanii akkana nama jidduu ta'u. Eenyu jaalatan namarraa argama Rabbii jennaan Aayishaa jedhan. Dhiirarraa yoo je dhiira baannaa bar jennaan abbaasiiti jedhanii. Basii galee. Nama saniif maal himan har? Nama isaan biratti jaalala guddaa qabu saniif maal himan? Irra guddaa waan gabrichi Rabbii isatti himatu galmee yakkasaati. Irra hamaa waan ofirraa qulqulleessuu barbaannu galmee yakkaati. Irra guddaa waan nama yaachisuuttis kana. Akka Rabbi dilii tee si araaramee galmeen tee qulqulluu taatu akka san Rabbi kadhadhu je'aniin. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من الخاسرين المردودين. وآخر دعوانا على الحمد لله رب العالمين. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فإن تقوى الله خير الزاد ليوم المعاد. Obboleeyyan Islaamaa، لقد أخفى الله سبحانه وتعالى تحديد ليلة القدر بعينها رحمة للعباد. Guyyaan ulfaataan kun, halkan ulfaataan kun, halkan barakaa qabu kun, halkan kabajaa qabu kun, halkan galmee namaa itti deebisa argattu, halkan Rabbiin gabroottan fiiti itti araaramu, halkan itti Rabbiin gabroota ibiddarraa walaba baasu. Halkan kana Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa isaatii siin himne, harkaan tuqee guyyaan sun guyyaa akkanaatiin jenne nuuf akeekee jechuudha. Daaraan hin tuqamne guyyaan. Gabroota irraa dhoyse. Maaliif? Rahmatan lil ibaad. Rahmata nuu godhuuf dhoyse. Odoo guyyaa Leeylatul Qadrii beekee cufti nama waa shawwaduu, cufti nama miliqatti waa fuudhuu barbaaduu, cufti nama karaa gabaaban waa cabsatuu barbaadu hundi isaa qophaawee guyyaan Leeylatul Qadrii kana yoggaa jedhan jala galee galgala irraa eega booye ilaa subii booyee san booda galan. Miskiina. Amma si galee jaarsi tokko jira dur biyya nan ture. Biyya himuu hin fedhu. Namtichallee maqaa himuu hin barbaadu. Ramadaanni wayta seene galgala irraa kaasee namtichi sun halkuu ni booya. Hanga ilaa Ramadaanni dhumutti salaata keessaa booya. Gaafa Ramadaanni bahe namtichi masgiida hin jiru. Isaa fi Rabbii inni itti booye wal beeka. Ani isa komatu hin deemu. Isaa fi Rabbii inni itti booyetu akka wal godhan beeka. Silaa mala nuti arra baafnu kanaan guyyaa tokkicha san keessaa fuunee gaafa kaan teenyee lulluuqanna ofirraa. Nabi alayhi salaatu wassalaam Laylatul Qadr Rabbiin guyyaa himeefi guyyaa kanan isinii hima je'ee gara sahaabaa gara masgiidaa bahe. Guyyaan maqaa dhawameefi. Hulaa masgiidaa bira wayta gayan nama lamaatu wal moromaa jira. Nama lamaatu afaan wal fuudhaa jira. Afaan wal dhabee wal moromaa jira. Dura akkuma dhufaniin hularratti jara kana dhufan. Akkasuma Rabbiin waan san qalbirraa na fuudhe jedhe. Laylatul Qadri isinii himuufin dhufe, guyyaa kana je'ee tuqee abaluu fi abaluu wal moromuun dhufe, achumatti qalbii tiyyarraa fuudhamte jedhan. Ammoo fuudhamuun sun irra isinii kheyri malee hamtuudhaa miti jedhan. Akka namni kurna kana jalarraa kaasee ilaa xumuratti qax godhee qabee xumuru jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa sii dhoysa. Wal moromuun, wal falamuun, afaan wal qotuun hangam takka hamtuu akka ta'a. Tuuta takka keessatti. Tuuta naannoo takka wajji jiraattu, masgiida tokko wajji jiraattu, ibaadaa takka wajji gootu, karaa karaa hahaafuun, kuun gadi, kuun oli, kuun gubba, kuun akkana tahuun kheyrii silaa Ramadaana keessa argatan nama agabsiti. Namni naannawa tokko wajji jiru kabajaa fi ulfinaa fi jaalalti isa jidduu jiraachuu qabdi. Manni kun mana jaalalaati, manni mana ibaadaati, manni mana kabajaati, manni mana tokkummaati, manni mana toofiqaati. Mana namni yaade yaada itti ba'u, namni alatti hiraare yaade asitti yaada ba'u. Mana namni dilaayu dhufee itti towbatu, alattis towbatu, asittis towbatu. Mana Rabbi itti yaadatan, mana wal itti komataniimi, mana itti wal jibbaniimi, mana itti wal abaaraniimi, saffii takka miila wal itti aanaadha. Ee miskiina wallahi. Tahsabuhum jamii'an wa quluubuhum shattaa warri je'ee warra birooti nuu mitii beeki. Sababaa namni lama wal moromutti kheyriin guddoon sun oolte irraanfachiise Rabbiin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gaarii dhokatuun rahmata. Liyaksura al'amalu fi xalabihaa akka namni akka gaarii barbaaduuf. Akka ammallee gargar ba'uuf namni dhugaan kheyrii fedhuufi warri fafakkeessu akka adda ba'u. Warri dhugaan kheyrii jaalatuu fi warri fafakkeessu akka adda ba'u. Guyyaan dhokatuun barbaada guyyaa 10 akka barbaannu nu taasisa. Guyyaa 10 kana dhiiraatu walitti dhaabuu danda'a. Saniif Rabbi akkana godhe subhaanahu wa ta'ala. Fahiya fursatun aziima. Carraa guddoo. Carraa umrii keessatti guddooti. Umrii tee keessaa carraan jabaa yoo jiraate kurnatti deemnu kanatu. Umruma ati jiraatte hunda keessa'u. Guyyaan ulfina qabu, guyyaan carraa qabu yoo jiraate kurna amma hulaa gubbaa geenye kana. Fayanbaghii alaynaa an nushammira an saa'idil jidd. Akka gaariitti haa marxifannu. Wa najtahida fi taharrii haadhihi laylatil mubaaraka. Mee haa ba'u halkan kun. Mee isinin nama haa isin harkaa ba'u. Odoo isin akka olii gabbatachitanuu halkan kun isin hin dabrin. Akka gaarii isa barbaaduu haa marxifannu. Fil ashril awaakhiri min Ramadaan. Nabi akkana ja'a alayhi salaatu wassalaam, Taharraw laylatal qadri fil ashril awaakhiri min Ramadaan. Amma ka guyyaan maqaan dhawame malee naannawni eeyraan inni itti argamu himamee jira mee. Kanaa ol maal barbaadda? Odoo Ramadaana guutu jedhaniiyu jalarraa wixxir gootee ilaa dhumutti fixuu qabda. Li'annu as keessaan bahu ree guyyaan garri itti bahu hin jiru. Nama sanafii fi masruufa harkaa baya malee dhiira harkaan bahu. Naannawa itti argamu nu himan Nabi alayhi salaatu wassalaam. Taharraw laylatal qadr fil ashri al-awaakhiri min Ramadaan. Laylatal qadri kurna boodaa ka Ramadaanaa keessatti barbaadaa. Qajeelonni naa qabi hadiisa kana. Kurna boodaa ka Ramadaanaa keessa barbaadaa. Kurna boodarrallee wahiya fi layaali al-awtaari aqrabu min al-ashfaa. Guyyaa qindirra guyyaa qariitu irra jabaa. Barbaanni ka jabaatuu qabu. Nama waa barbaadu ni beektaniimi. Barbaanni guyyaan jabaatuu qabu guyyaa qariiti. Guyyaa qindiin ta'in. Aishaan akkana jette. Qaala Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam, Taharraw leylatal qadri fil witri min al ashril awaakhiri min Ramadaan. Akkana barsiisan. Reefu ashrul awaakhir qacalloo qabaa jedhan. Keessaawuu guyyaa qarii akka gaarii qabaa jedhan. 21, 23, 25, 27, 29, aakhiru leylatin min Ramadaan. Guyyaa qarii akka akka na duraan shawwadamne barbaada. Guyyaa qarii jee arra qariidha arra 25 arra 21 jettee yoo ka fiiydu taate gaalli siin ka'ee beeki. Gaalli siin ka'ee beeki. Karee bellee sin dhaqqabu beeki. Duruu dogoggortee jirti. Taharraw laylatal qadri fil ashril awaakhiri min Ramadaan. Kurna boodaa jabeessaa qaba. Keessaawuu guyyaa qarii jechuudha. Malee guyyuma kana lakkaayuu namni gariin arra akkas arra 23 mi sheekh arra ni jajjabaanna naan jetti ijoolleen fiigaa dhufte. Amma ilaalchi kun maal jechuun beektaa ilaalchi? Guyyaa qarii qofa xiyyeessuu jira guyyaa kaan ni bayaa'u yoo fedhe namtichi kun. Adeemsi nama waa barbaadu akkanaami. Namni waa barbaadu akkanaami. Akkana barsiisan. Laa takhtassu bilaylatin mu'ayyana, amata hunda bakka takka hin jirtu halkan kun. Gaafa garii 21 argamuu mala, gaafa garii 23, gaafa garii 24, 25, 7, 9, gaafa garii 24 fi 26 keessa ta'uutu mala. Ashrul awaakhir waan ta'eef. Sheekh Ibnu Baaz faan rahimahullah guyyaa baatiin guutuu taate witriin akkanaan dhufu jee shaf'ii keessa ta'uu sodaatama jee. Akkasii beek. Akkana akeekan hundi sheekotii. Ibnu Hajar rahimahullah, Ibnu Taymiyaa rahimahullah. Guyyaan kun eega maqaan dhawamini wanni gabricharra jiru guyyaa kurna boodaa eega taakka je'ee qabe hanga dhumutti qabu qaba jee. Maal waan kasaaru jira? Kurna boodaa qabuu qaba jedhe. Nabi alayhi salaatu wassalaam guyyaa kana qofallee osoo hin ta'in ashul awaakhiritti jabaadhaa nu jeet guyyaa witrii xiyyeeffadhaa jee torbaan boodaa akka gaariitti fi sab'il awaakhiri min Ramadaan. Shuuf akka guyyaan tokko akka hin hafnetti guyyaa 7 Ramadaanarraa ka hafu Guyyaa san akka gaarii marxifadhaa jedhan. Ma'anaan kanaa maal jechuu? Walii galatti guyyaa kurni boodaa taakka jedhamerraa ilaa guyyaa iidatti yoo rafte an keessa hin jiru. Witrii.